yeroo lammata kan deebitee dhuftee fi Zaidoo jaallattee yookiin jaalalli isaa dhiisuu didee yookiin waan biraatiif miti. Jireenya isaa balleessuudha kan isheen dhuftee alan. Dhugaan isinitti himan. Kan isheen lammata deebitee dhuftee maqaan ishee erga badee jireenyi ishee erga badee kan isheen deebitee dhufteef maqaa isaa balleessuu fi jireenya isaa xixibachuu fi maatii isaa diiguuf isa dhumaa jechuudha. Kanaan dura wanta inni ishee godhee yaadattu hundi keessan. Hin fuudhe. Nikaa godheeraaf, gaa'ela godheeraaf, mana dhuunfaa isheetti biteeraaf. Deebi'ee misxiraan wanta namni kamuu hin dhageenye mana sanallee maqaa isheetti naannessineef mana sana hin fudhate erga walii kanii booddee yeroo dhumaatiif nikaan keenya hiikkateera jettee gaafa haasoftee inni akkas na godhee wanta jedhu hamaasaa guyyaa tokko hin kaasneen. Eeggadda deebi'anii gaafa wal argan immoo maal jedhee inni erga narraa adda baatee na arrabsitee hin beektu inni akkas na godhee Zaidoon nama akkasiidha jettee na arrabsitee hin beektu. Roozaan faa garuu yeroo baay'ee maqaa koo waan dalgaartii waan hin taaneen kaasu. Isheen garuu adda baanee kaanee wa'ee koo waan hamaa takka haasoftee hin beektudha kan inni dubbate. Dhugaa dubbachuuf taanaan hundi keessan argitaniitu. Dhuguma ayyaantuun guyyaa tokko wa'ee Zaidoo wa'ee hamaa haasoftee hin beektu. Inni nama akkasiidha jettee hin beektu. Hundaa'uun kan hamaa haasawu eenyudha? Sumayyaadha manaa isaa duraati. Inni bakkeettii fi mana keessatti jaalalli inni dubartiidhaaf qabu. Jaalalli inni alatti naaf qabu manatti naaf qabu adda addaadha. Mana keessatti jaalala akka hin beekne kunuunsa dubartiidhaaf gochuu akka hin dandeenyedha kan isheen dubbatte. Hayyuun illee yeroo tokko bukkee qabdee dubbatteetti. Anaan mana keessa na kaa'ee biyya bakkeedha kan inni deemu. Ijoolleen irraa godhachuun barbaadu. Kana kanaan kan isaan gargar ba'an. Ana mana kaa'ee dubartii kan biraa maaliif barbaacha deemaadha kan isaan nikaa olii kanii walirraa adda ba'an jechuudha yeroo sana. Amma immoo hundi keessan akka argitanii maal haasa'uu barbaadeeni maaliif yeroo lammaffaaf deebi'anii wal argan. Rakkoon jiru maalidha? Maal barbaaddeeti kan isheen dhufte? Jaalala isinitti fakkaachuu danda'a baay'ee keessanitti kan isheen deebitee dhufteef yookiin immoo isa barbaaddee yookiin akka inni gara isheetti dhiyaatu barbaaddee isinitti fakkaachuu danda'a. No akkas miti. Amma kan isheen deebitee dhufteef yookiin jireenya isaa balleessuuf dhufte yookiin immoo sarraa waawwee barbaacha dhufte. Sumayyaan kanaan dura gaafa isaan wal baran dubbattee turte. Wanti isheen barbaaddu dhibbaa jaalala miti. Maallaqa dhaattee turte. Dhuguma maallaqa barbaaddi moo jaalala barbaaddi nama kanarraa adda bahuu dadhabdeeti. Jechuun amalli ishee eenyudhaafuu qabatamuu hin dandeenye. Nama ishee jaallatuufuu qabatamuu hin dandeenye. Amma immoo yeroo lammaffaaf deebitee dhuftee sarpiraayisii mana balbala lama sii bitee hin jira. No akkasitti wanti lafaa kaanii waa namaa godhan hin jiru. Namni waa asii godhu koo hin jira miti bakka. Waa wayii sirra barbaade yookiin waa wayii yoo dhabde jira miti rakkinati keessa jirtu laalee waa wayiidhaan sitti dhiyaatee si mo'achuu yaaleeti. Amma fakkeenyaaf erga sarara adda baate ayyaantuun eenyu wajjin kan isheen jalqabde Ahaam wajjin jaalala jalqabdee turte. Isheen barbaanne sababa maali? Sababa Zaidoon itti taphataa tureef. Saban wajjin jiraachaa tureef. Jireenya isaa saban wajjin gaggeeffataa tureef. Isa wajjin turuu hin dandeenye isarraallee adda baatee qofaa ishee jiraachaa turte. Amma immoo yeroo lammaffaaf deebitee gara isaa dhuftee wajjin viidiyoo haaraadha kan isheen hojjette. DMS kondominiyeemiidha kan bitaa turanii. Balbala lama siif kenneeradhaa turanii. Intalli safaana turte eenyu akka isheen taate illee adda baastee hin beekne isheen. Erga isheen isarraa adda baatee viidiyoo isaa ilaalaan turre ta'e hin beekon. Dubartoota meeqa geddereera? Hawwiin mana jirti. Mana isaa dhaaree hin baasne. Dubartii haaraa maaliif natti fiddeedha kan isheen haasoftu yeroo hundaa. Kana hunda utuu hin beekin qubna garumaan bakka. Anaan dura isheen barbaanne erga ta'e amma maaliif lafanni ishee waa mudhattee konfiidensiidhaan akka itti teessee haasa'uu dandeesse. Yookiin haadha manaa isaa sana miidhuu barbaadeedha Sumayyaa. Lafaa ka'ee dhuguma intala kana waamee akka keenya duraatti deebina jechuu hin danda'u. Fakkeenyaaf amma qubna gara ta'anii haasa'aniiru yeroo muraasa booddee immoo suuta kan wal jaallachaa turre kan akkasii ana keessaa hin bannee ati akkas minaamin waliin jechuu danda'u yeroo muraasa booddee walitti deebi'ani. Inna yeroo sana maal takka uumamu eenyuun akka jaallatu eenyummoo eenyurraa akka adda ba'u eenyu rileeshinii keessa jiran keessa akka fagaatu walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf Sumayyaan viidiyoo isaanii irratti reakshinii hojjettee turte. Reakshinii viidiyoo isheen hojjettee hundi keessan argitaniitu yoo ta'e intala diimtuu sana irrattidha kan isheen xiyyeeffatte. Ayyaantuu ayyuu jettee deebitee ayyuyyee jetteedha kan isheen waamaa turte. Kunu wanta nama mataasaa danda'edha. Cabsa mataasaa danda'edha. Irratti beekteetti ta'uu danda'a. Isheen kan dhuftee fi ishee cabsuudhaaf ta'uu danda'a. Yookiin immoo balbala lama mana sii biteera inni jedhee isheen hafsiseera ta'uu danda'a waan beekamaan hin jiru. Garuu baay'een keessan baga walitti deebitanii baga gammaddanii walirraa bareedduu deebi'aatii cidha keessan ho'isaatii walitti jiraadhaa jettanii koomentii kennaa turtanii akka kootti wanti kun dogongora guddaadhaan ta'uu hin qabu.
isaan lamaan walitti deebi'uun qaban. Kanaan durallee dubbadheen ture amma sirra deebi'ee isinitti hima. Zaidoo fayyuun waluma faana hin ta'an. Wal jaallatu ta'uu danda'a. Miirri isaanii walitti isaan oofa ta'uu danda'a. Fedhii foon isaanii isaan mo'uu danda'a. Waa walirraa jaallatan qabaachuu danda'u. Wajjin garuu mana dhaabuu hin danda'an. Sababni isaa isheen nama isaaf taatu miti, inni nama isheef ta'u miti. Inni nama maatii qabuudha, haadha manaa gaarii qabuudha, nama ijoollee isaa seeraan kunuunsitee qabdu nama qabuudha, nama kana dhiise dhuguma dubartii biraa baleetti shaakalee wajjin jiraata waanta jedhu an akka kootti namanu. Darbee immoo Zaidoon nama hamaa namarratti yaadu miti. Tu nama hamaa namarratti yaadu ta'e dhiira biraa bira dhaqxee gaafa isheen deebitee gara isaa dhuftu hin fudhatu ture. Amma isheetu gaafatee itti deebi'e ta'uu danda'a yookiin immoo inni waa wayii barbaadee ishee barbaadee itti dhufe ta'uu danda'a. Kana namni tokko hin beektan. Utuu kana hin beekin maaliif akka isheen itti dhiyaatte maaliif akka isheen isa barbaadde utuu hin beekin maal jettu koomentii jalatti dhuftanii baga wal argattan baga walitti deebitan walirraa bareeddu isin. Namni koo uffatee gaafa wal bira taa'u walirraa bareeduu danda'a. Suuraa cidhaa gaafa kan mataa isaa walirraa bareeduu danda'a. Karaarra gaafa waliin deemu walirraa bareeduu danda'a. Bultii keessatti garuu akkasumatti. Sooshaal miidiyaa irratti wanti isin argitanii fi namoota cidha dhaabanii waliin jiraatan gaafa argitan jireenya isaan gaggeessan wanti isaan waliin dabarsan tokko ta'uu dhiisuu danda'an. Addunyaa garaagaraa keessa jiraachuu danda'u. So waa tokkotu hin hubatin abaluudhaaf hin malaatu hin hubatin dubartiin kun isaaf hin taatu osoo hin hubatin waliif taatu jechuun akka kootti nama tokko irra fuutanii waa wayii ba'aa wayii kaa'uudha. Isinii galee erga irraa adda baatee ji'a 5 lakkoofsiseetti. Mucaan kun nama baay'ee wajjin argamteetti ta'uu dandeessi. Haamurraa kanaaf nama biraa jaallatteetti ta'uu dandeessi. Hin beektaa waan beektanii qabdan. Har'a immoo gaafa inni deebisee fidee isheetti dhiyaachuuf boolla miiqa qotu achi dhaqu wayii hamaa kun dubbanneeti nama gaarii dhedhee gaafa naasa'u namni hundi jalaa callisuun akka kootti shira jiru hin beektu jedhee mayyaadha. Yookiin sumayyaa miidhuudhaaf wanta ta'aa jiruudha. Ishee aarsuudhaaf waan ta'aa jiruudha. Sumayyaa irraa akka abdii kutatee waan agarsiisaa jiru fakkaata. Zaidoon jechuudha. Yookiin haadha manaa isaarraa ijoollee isaarraa waggaa hedduu fixee waan ta'eef abdii kutatee irra ta'uu danda'a. Yaadachuu dhiisee irra ta'uu danda'a. Karoora biraa qabaatee irra ta'uu danda'a. Waan beekamaan hin jiru. Garuu immoo wanta isaaf gammaduun keessan anaan aarsu. Fakkeenyaaf inni isheen barbaada taanaan wajjin jiraachuu barbaada taanaan ijoollee irraa dhalchuu barbaada taanaan hawaasa kana keessatti hawaasni kun nu jaallata nutti amana jaalala keenya hin deeggaredha taanaan normaal ነው. Fuudhuu danda'a wajjin jiraachuu danda'a akka barbaadetti waan barbaade gochuu danda'a. Isinii galee garuu walitti deebi'anii utuma kanaan jedhanii jaalala duraa keessa galanii mana tokkotti kan galan ta'an miidhamaan eenyu akka ta'e akka kootti adda baasuun nan dhibu. Isheen miidhamtuu ta'uu dandeessi inni miidhamaa ta'uu danda'a. Sumayyaan gidduutti faayidaa argattu tokkollee hin qabdu hundi isaanii iyyuu dhumarratti jireenyi isaanii karaa faffaca'uu danda'a. Kan dhumarratti tokko ta'an immoo Sumayyaaf Zaidoo yoo ta'an har'a jireenya isaanii balleessuu hin qaban. Zaidoo nama jireenya mataa isaatii jiraataa jira. Jireenyi dargaggummaa ganaa nama gaa'ela keessa hin galle duuriyyummaa keessa jiru. Akkasittidha kan inni jiraachaa jiru. Kan inni jiruu isaa dabarsaa jiru. Isheen immoo ijoollee isaa fi guddisaa dafqitee ijoollee isheetii qabeenya walitti qabaa. Ijoollee ishee tamaarsisaa. Nama iddoo asa galitti kufe. Nama jireenya hin taane jiraachaa ture gara jireenya isheetiitti fiddee gaafa wajjin jiraattu anaan na gaddisiisti akka gootti. Maaliif kana gooti jechuu hin danda'u. Isa jaallatti ta'uu dandeessi. Jaalalli immoo maxxifoodha hundi keessan hin beektu. Hayyuun immoo karoora mataa ishee hin qabdu kan itti dhiyaatteef ta'uu dandeessi. Isinii galee nama tokkoon ati isaaf hin taatu isarraa fagaadhu jechuun hin dandeenyu. Onnee isheerraa jaallatte taana wajjin haa taatu rakkoo tokko hin qabu. Akka inni isheerraa fagaate hin barbaadu taana wajjin ta'uu hin dandeessi rakkoo tokko hin qabu. Garuu nama sin jaallanne wayii akkasumatti itti dhiyaatte saabannee miira siif qabu duwwaa isaaf bitamta yoo ta'e garuu dhumarratti miidhamaan sun kanaan durallee dubbachaa ture. Irraa adda bahi maatii namaa hin diigini. Namni kun siif hin ta'udha viidiyoo baay'ee hojjedheenna ati ishee jaallattaa isheetti naaf ta'a. Maaliif viidiyoo akkasii hojjettanaan jechaa turtan hojii biraan qabdu naan jechaa turtan. Yeroo muraasa booddee mana isaadhaan ari'ee jireenya barbaade jiraachaa turte har'a yeroo lammaffaa itti deebi'aniiru. Wanti isheen dhufteef garuu isaa wajjin jiraachuuf miti. Tole jettee isaa amantee kan isheen dhufte sarpiraayizii kan isheen taateef shira yaaddee wayii qabdi. Waan irratti raawwachuu barbaadde wayii hin qabdi. Malee akkasitti namni lafaa ga'ee
isa jaallattee yookiin fedha isaa qabaattee miti kan isheen dhufte. Hundi keessanuu kana beekuu qabdu, quba qabaachuu qabdu. Erga isheen miidhamtee booddee wanti jette dhugaadha akkanaan jettan hin barbaadu. An dhugaa jiruun isinitti himaa eenyu akka jaallatu Zaidoon Ayyaantuun jaallata jettanii yaaddu taanaan jira miti jaallachuu danda'a. Miira isaa fedha foon isaatiif itti dhiyaachuu danda'a. Yeroodhaaf bakka har'a ishee isa bira jiraattee fi isheetti dhiyaachuu danda'a. Isinii galee bor garuu ishee bira hin jiru. Gaafa isheen rakkattu garuu ishee bira hin jiru. Erga irraa adda ba'ee jireenya akkamii dabarsaa turte ishee? Namni beektanii jirtan. TikTok irratti gaafa isheen kolfitu taphattu dhugaa argitu malee jireenya isheen jiraattu hin beektan. Har'a gaafa inni deebisee dhufee beebii abbaati jalqabu naamin gaafa isaa waliin jedhan jaalala isinitti fakkaachuu waan akkanaa jaalala miti. Dugda wal kutaa jiru, wal balleessaa jiru, jireenya walii miidhaa jiru. Isinii galee isa kanaafi akka yaada dhuunfaa kootiitti waan ta'in jedhu dubartiin jaalala keessatti yoo miidhamte yeroo lammaffaaf carraa kennitee fi yoo gara keetti deebite simiiti malee waan sii gootu tokko yoo hin qabu. Innaa isa kanaaf gaafa koomentii laattan jarri kun lamaan walitti hin ta'u kan jedhamu yaadaa koomentii kennaa isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadhaa galatoomaa. Chaayinaaliin kun haaraa waan ta'eef hiriyoota keessaniif sheerii godhaa, laayik godhaa, koomentii barreessuu barbaadan sodaa tokko malee barreessaa irratti haasofnaa isiniin jedha. Yeroo gaarii qabaadhaa. Subscribe godhaa. Ciao.